Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa magaalaa Jimmaatti damee isaa lammaffaa tajaajila baankii dhalarraa bilisaa Al-Rihimaa eebbisiisee jira. Jiraattonni magaalaa Jimmaa amantaa Islaamaa hordofan kanaan dura liqeeffannee ittiin hojjechuudhaaf shariyaatu nu dhorkam. Baankii dhalarraa bilisaa yoo barbaanne immoo hin arganne turre jedhan. Islaamni waggaa daruu miidhamneerra. Liqeeffachuudha shariyaa nu dhowwe. Dhiisuudha hojiin ittiin hojjenne. Islaamni badaa miidhamee ture. Amma garuu bakka hundatti waan nu banameef gammachuu guddaa qabna. Akka iyyummaa keessaa baan namni hundi dhaamsa hojii jedhu kana namaa dabarsuun barbaachisaadha. Kantiibaan magaalaa Jimmaa obbo Najiib Abbaa Raayyaa Jimma qe'ee jaalalaa fi walqixxummaa amantaatiin fakkeenya taate Jimmatti argamuun aadaa qusannaa hawaasa keenyaa giddugaleessa godhachuun dinagdeedhaan hawaasa keenya gahoomsuuf baankii dhalarraa bilisaa banuu keessaniif waldaan hojii gamtaa Oromiyaa galatoomaa jedhan. Caalmaatti yeroo dhiittaan yeroo baankii kanatti fayyadamtanii investimentii keessatti bal'inaan hirmaattan dinagdee keessatti sosochii cimaa uumtanii dinagdeedhaaniif fakkeenya taatan akkasinii ta'u isinii hawwan nutis baankii kana bira dhaabbannee deeggarsa. Baankiin kun hawaasa magaalichaa fi maamiltoota waliin marii hubannoo tajaajila baankii dhalarraa bilisaa cimsu geggeessee jira. Sirna eebbaa damee fi marii hubannoo cimsuu kanarratti haasawaa kan taasisan pirezidaantiin baankii hojii gamtaa Oromiyaa obbo Dirribee Asfaawwitiin. Guyyaa har'aa maamilli herreegni nuyi qabnu 1,800,900 ga'ee jira. Kana yoo fudhannee ilaalle baankolii dhuunfaa keessaa tokkoffaarratti baankii daldalaatitti aannee lammaffaarra jirra jechuudha. Qusannoon kanaanis kan walitti qabame 7,740,000 kan ture guyyaa har'aatitti 81,3 ga'ee jira. Dhabeenyi baankichaa waggoota 6 darban biiliyoona 6 hin caalle yeroo ammaa kana biiliyoona 99 fi miiliyoona 560 irra gaheera jedhan obbo Dirribeen. Uummata miiliyoona 50 qabnu dinagdeen gahumsuuf maamiltoonni keenya hubannoo argatanii gara baankichaatti dhufuu qabus jedhan. Harka 91 kan ergu nama biraatii nuyi qonneetuma kenninee bira deemne. Jimaa kan qotu nuyi jimaa kan ergu nama biraati. Loon kan furdisu nuyi kan coomsu nuyi kan nyaatu nama biraati kan ergu nama biraati. Qamadii kan qotu nuyi garbuu kan qotu nuyi warri warshaa qabu nama biraati. Maa qabaataniifi miti waanyitu akkasii odoon ta'in hojjechuun garuu nurraa eeggamu. Sabna mana gahu kun akka duratti sheekni kaase namni barumsa irra jiru namni qonna irra jiru qonnatti cimu namni daldalatti jiru daldalatti cimu namni tajaajila irratti kennu tajaajilatti cimuun baay'ee murteessadha. Bulchiisa magaalaa Roobeetti dureenyoonni 107 kaapitaala birrii biiliyoona 2.2 horatan hojii investimentii garaagaraa irratti bobba'anii hojjechaa jiraachuu bulchiisi magaalichaa beeksise. Haayidaa Ramaan dabalata qaba. Bulchiinsa magaalaa Roobeetti foramiin abbootii qabeenyaa walitti hidhamiinsa magaalichaa fi abbootii qabeenyaa akkasumas dhaabbilee faayinaansii jidduu jiru cimsuuf gargaaru gaggeeffameera. Abbootiin qabeenyaa foramii kanarratti hirmaatan wantoota hojii isaanii irratti gufuu ta'an jedhanii yaadan kaasanii hudhaawwan kunniin furamanii walitti hidhamiinsa abbootii qabeenyaa fi bulchiinsa magaalattii jidduu jirus cimuu akka qabu dhaaman. Abbootii qabeenya biyya kana keessatti argamaniitii fi waldaalee adda addaatiif yuuniyeniidhaan garaagaraatiin wal qabate. Haga qotee bulaa naannaa isiitiin jirutti hubannoon gayaan kenname haga ilmaan keenya warra diyaasporaa ala jiraniin bahutti walitti hidhamiinsi adda addaa itti godhamee xiyyeeffannaan kallattii maran seenterri magaalaa kana keessatti hin jira jedhame hundi qindoominaan itti qindoomee tokkummaan osoo agartee haqa nama tokko dabsuun hin ta'in magaalaan tun sadarkaa eeggamurra akka geettuuf hawwiin kiyya guddaadha jechuu barbaada. Baankiidhaan magaalattii keessatti argamanis hojiilee investimentii magaalattii irratti qaamolee bobba'uu barbaadaniif deeggarsa barbaachisu hunda godhuuf qophii ta'uu isaanii ibsan. Tajaajiloota kennuu kana keessatti isin duuba dhaabannee karaa kamiinuu liqaalee gosa qaamnas keessa jiru yookaan hawaasni magaalaa kanaa barbaadu kamuu kenninee sadarkaa xiqqaa irraa hanga olaanaa investimentii ifin sadarkaa industirii paarkiitti liqeeffamuu danda'u hunda. Obbo Zakariyaa Abdurrii itti gaafatamaa waajjira investimentiif industirii bulchiinsa magaalaa Roobeeti. Abbootiin qabeenyaa magaalaa keenya sochii investimentii irratti bobba'an gara nama 107 gahu. Kaapitaalli isaan galmeessan gara qarshii biliyoona 2.2 ta'a. Abbootiin qabeenyaa kun hirmaachuun isaanii investimentii irratti wantoonni isaan bu'aa fidan jennee nuti ilaalle. Tokkoffaa carraa hojii uumanii jiran jechuudha. Kantiibaan magaalattii obbo Nagaatuu mootummaa rakkoolee abbootiin qabeenyaa kaasaniifis qindoominaan hojjechuun fala fida jedhan. Abbaa qabeenya hedduu qabna. Kaas keessatti dhalate qabeenya isaa horate kan dagaage haras bira tarii kan Finfinnee fi magaalota biraa keessatti misoomsu hedduun isaan jiraachuu.
carra kanan humni as kesa juru kun immo dargaggeessi keenyaar abbaa qabeenya ta'eera. Imaatan keenyaar abbaa qabeenya ta'eera. Investimenti itti guddateera. Rakkooleen tokko tokkoon jiran sirna dhiyeessii wajjin wal qabatu. Bu'uuraalee misoomaa, bishaan, ifaa, daandii wajjin wal qabatu. Nullee kalaallu jechuudha. Yoo hojjanne magaalaa misoomuu dandeenya. Yoo hojjanne guddinni magaalaa tana magaalota biroo cinaa deemuu hin dandeenyu.